Jirtuu kabajamtoota daawwattoota keenya, nageen isin badhaadhaa, akkam jirtan? Kun OMN Kaayirooti. OMN Kaayirootti yeroo gara yerootti ilmaan Oromoo qabsoo keessatti mudannoo fi muuxannoo isaan qaban irraa istuudiyootti affeeruudhaan isinii dhiyeessaa turuun keenya ni yaadatama. Maarikaa har'allee qeerroo tokko dhiyeenyatti Oromiyaa irraa kan gara biyya Ijiptii dhufe istuudiyootti qabanneetiin dhiyaanneerra. Akkuma beekamu, qabsoo uummanni Oromoo yeroo dheeraadhaaf taasisaa ture keessaa waggaa tokko kana keessatti ilmaan Oromoo qaqqaalii hedduu wareegamaniiru, hedduun qaama miidhamaa ta'anii, 50,000 ol keessa yeroo kanatti manneen hidhaa wayyaanee keessatti hiraafamaatiin jiru. Wayitima kanatti uummanni Oromoo qabsoo taasisaa jiru keessatti qeerroo fi qarreeyyiin Oromoo injifannoo cuculluqaa hedduu galmeessaa turaniiru. Keessumaayyuu Olompikii Riyoo irratti Fayyisaa Leellisaa, akkanumallee gaafa master planii Finfinnee eegaluu mormii irratti Fiqaaduu Shuumataa fi Hora Harsadee irratti Irreechaa bara 2016tti ammoo dargaggoo Gammadaa Waariyoo jedhamu ammoo "Down down Wayyaanee" jechuudhaan maayikii loltoota yookiin aangawoota mootummichaa harkaa micciiree fudhachuudhaan bakka uummanni Oromoo 3 miliyoona ol argamutti sagalee uummata cunqurfamaa dhageessisaa nama turedha. Maarikaa har'aa dargaggoota waan jajjaboo kana saba isaaniitiif dalagan keessaa nama tokko istiidiyootti qabadheetii dhiyaadheera. Dargaggoon keenya irraa keessummaa taasifachuu istiidiyootti affeerree Gammadaa Waariyoo jedhama. Gammadaan tibbanuma bakka ripheetiin diina jalaa itti dhokachaa ture keessa miliquudhaan gammoojjii Saaraa qaxxaamuree amma biyya Ijiptii Kaayiroo seeneetiin jira. Maarikaa Gammadaa istiidiyootti waamnee mudannoowwan darban kana akkam ture jechuudhaaf har'a wajjin marii taasisuuf jirra. Hanga xumura qophii keenyatti ammoo nu faana turaa isiniin jenna. Hayyee, Gammadaa keenya, baga nagayaan dhuftee, gammoojjii kanallee irraa haftee of kaltee as geette isin jenna. Baga nagaan dhuftee, anaa dhufu. Isinis baga nagaan nu eegdanii, Usmaan. Kabajatanii as ni yaamtanii gaafiif deebii akkanaa na dhiyeessuu keessaniif baay'ee isin galatoomfadha. Baga nagaan turtan isin jedhe. Hayyee, galatoomii atis Gammadaa. Mee Gammadaanoo eenyu, dargaggeessa akkamiitii, eessatti dhalatee guddatee jedhanii daawwattoonni OMN gaafii akkanaa dhiyeessuu danda'u. Gammadaan eenyu, eessatti dhalatee, eessatti guddatee, barataadha moo hojjetaadha moo maalidha? Mee seenaa jireenya kee gabaabsiitii daawwattoota OMN nu dhageessisi. Tole, akkuma beekamu maqaan koo Gammadaa Waariyoon jedhama. Iddoon dhaloota kiyyaas Oromiyaa, godina Arsii Lixaa, aanaa Siraarotti, magaalaa Siinqellee keessatti dhaladhe. Shaashamannetti guddadhe. Hojiin koos barataadha. Barumsarran ture. Gaariidha. Kutaa kolleejjii baratta moo high schoolii baratta? Sadarkaan barnoota kiyyaas kutaa 11 gara kutaa 12ffaa dabareetiin hanga ayyaana Irreechaa sanitti barumsa hin eegalle. Kutaa 12 barachuuf ammoo qophiirran ture. Rabbitu hin jenne jechuudha, asitti argameera. Abshir, homaa miti. Siraaroo Sinqillee garuma Shaallaa san jechaadha, Arsii Lixaa. Naannoo san ee. Yeroo baay'ee yeroo qabsoon uummata Oromoo finiinee jiru kana keessaa'uu baha Oromiyaa kanatti hanga ammaallee uummanni keessaa'uu naannoo Arsii Lixaa gara Shaashmannee Shaallaa kanatti hedduu fincillee hamaan ture. Mee ati achi keessattoo yeroo fincilaa keessaa Shaashmannee naannawa Abaaroo san, Shaallaa gara Siraaroo kana, Arsii Nageellee, Dodolaa, Asaasaa, Kofalee, Qoree haala cimatu ture. Yeroo sanitti hoo mee hirmaannaan kee hoo maal fakkaata? Qabsoo san keessatti haala kamii hirmaachaatiin turte akka dargaggeessa Oromoo tokkotti? Gaafii bareedaadha. Akkuma beekamu mormii guutuu Oromiyaa irratti waan wayyaaniin guutuu Oromiyaa irratti raawwachaa. Raawwachaa turtes kanan duras ka hanga har'aatis uummanni Oromoo mormaa turantu jira. Kabaranaa ammoo haala gaariidhaan akka cimatti uummanni Oromoo fuuldura Wayyaanee dhaabbateetiin diina ofii ofirraa kuffisutti qophiirra hin jira. Akka godina Arsii Lixaatitti yommuutu, akka godina Arsii Lixaa qofa hin ta'in guutuun Oromiyaa baay'ee cimeetiin diina ofii afur dhaabbachuutti jira. Godina Arsii Lixaatitti ammoo naannoo magaalaa Shaashamannee keessa ture ammoo akka barataatitti qindeessaas turre, waan akkanaa baay'een dalagaa turre, waan akkanaa irratti ni dalagnaa. Hiriira magaalattii irrattis ta'ee kan iddoo biraattis ta'ee ollaa Shaashamannee magaalota jiran irratti illee hirmaachaan ture, baay'ee bareedaan ture. Gaariidha, Gammada. Uummanni Oromoo keessattuu miidiyaa hawaasaa irratti suuraan keessaa ta'u viidiyoowwan Irreecha Hora Harsadeetti, Irreecha kan bara 2016 kan baranaa jechaadha, Hora Harsadee Bishooftuu irratti kabajamu ture irratti viidiyoo kan kee erga gadi bahee jedhee uummanni Oromoo hedduun miidiyaa hawaasaa kanarratti fuula keellee bareetiin jira. Qabsoo yookiin fincila taasifamaa ture san keessattis hirmaannaa akka qabdu naa ibsiteerta. Irreecha barumsa baruma amma keessa jiru kana qofa hirmaatte moo asiin dura illee ni dhatta? Haalli Irreecha Bishooftuu sana uume akkam ture? Dura hirmaatta? Ayyaana Irreechaa kanaan duras deemuu hawwiin qaba ture. Garuu kan bara 2016tti achitti kasan dura deemees hirmaadhees hin beeku. Isa jalqabaa koo ture. Kan baranaa gosa jalqabaa jechaadha. Isa jalqabaan kiyyennee akkas ture inni. Hayya, gaariidha. Akkuma nu hunduu beeknu Irreecha baranaa kan 2016 kanarratti mootummaan Wayyaanee rasaasaa itti roobsuudhaan ilmaan Oromoo tilmaamatti gara nama 700 ol ta'utu dhumatee yeroo sanitti. Mee wanti suni akkamitti ta'ee ati turte? Hiree waltajjiitti bahuu sanoo akkamitti argattee? Maayikii sana harkaa fudhachuu hoo akkamitti hiree argattee? Ka'umsi waan sanii hoo akka namachi turetti maal ture? Uummanni maalirraa ka'eetiin yoo san ofirraa lolaatiin ture? Abbaa gadaa duraanii san ka waltajjii gubbaa dhaabateetiin cal'aa jedhee tasgabbeessaatiin ture san sin feenu jedhanii sagalee garaagaraa, dhaadannoowwan garaagaraa yoo dhageessan viidiyoo sanirraa argeetiin ture. Haalli sun akkam ture? Akkamitti waltajjii sanitti ta'uu bahuuf hiree argatte? Kunoo poolisoonni namoota hedduu itti isaatiin turanii, akkamitti achirra baatee hiree san argatte? Tole. Uummanni Oromoo ayyaana Irreechaa kana akka ayyaana qofaatti miti kan fayyadamu. Akkuma beekamu paarlaamaa uummata Oromooti jechuu hin dandeenya. Oromoon cufti waggaatti harka tokko bakka sanitti wal ga'a. Iddoo sanitti wal ga'a. Achitti waaqa ofiis kadhatee waan yaada ofii waan garaa qabus, Oromoon Arsii Lixaa ta'ee, Kaarsiis ta'ee, Kabaalees, ka Harargee, ka Wallaggaa, cufti Oromoo achi wal ga'ee waan jiru hundaa waan garaa ofii walitti himaa. Akkuma sani waan biyya keessatti raawwatamaa ture uummanni hunduu quba qaba. Ka biyya alaas ta'ee ka biyya keessaas. Ayyaana Irreechaa 2016 kanarratti ammoo akka carraa guddaatti uummanni itti fayyadamuus qophiirran ture, eeggachaatiin ture. Akkanatti egaa ayyaana sanirratti akkuma beekamu ayyaanni kan Irreechi 2016 osoo barii ayyaanaan duraayyuu jala bultii irraayyuu kaaseetiin mormii guddatu ture. Qophii mormii mana irratti qophaa'een ture. Mormii guddaan agarsiifamaa ture gaafsanis. Akkuma beekamu jarri piroopagaandaa garaagaraa uumuudhaaf waraqaa garaagaraa bittinneessitee achi dhaquudhaafuu baay'ee ulfaataan ture. Jalqaba dirqama biiroo aadaaf turizimii dhaqaniitiin galmaanii haala akkanaatiin yoo ta'e malee eeyyamaan ala ayyaana Irreechaa hin dhaqxan jedhanii sodaachisaa turanii. Uummanni akka ta'u ta'eetis dhaqee uummata baay'eetu achirratti hirmaate, uummata naannoo miiliyoona 4tiin oliyyuun ta'a. Jala bultii irraallee mormiin akka jiru na ibsitee. Akkanuma haala hirmaannaatiin wal qabatee waajjiraalee dargaggoof ispoortii aanaalee fi godinaalee keessa jiranii fi waajjira aadaa fi turizimiitti galmooftan malee hirmaata waan jedhamu asiin dura nullee ibsa isaan baasaa turan irraallee dhageenyeetiin turre. Mormiin isaa Bishooftutti galgaluma jala bultii irraayyuu eegale jechaadha. Akkasii jala bultii irraayyuu eegalee ani ammuutu iddoo sanitti kan argame halkan sa'a 8tti jala bultii jechuudha. Sa'aatuma sanarraayyuu ani uummata mormii dhageessaa sanarratti hirmaachaa ture isaanitti dabalamuudhaan jechuudha. Osoo akkas akkas jennuudha egaa akkasitti mormii guddatuun ture. Iddoo gaafii ati na gaafatte sanarratti haala akkamiin waltajjii irra baatee waan sanarratti ammoo akkuma beekamu yoo kalaayiviin illee dabareeruu argiteettanii ayyaanicha irratti qeessa tokkoo fi abbaan gadaan jedhanii abbaa gadaa yeroon isaa darbe tokko fuudhaniitiin uummata fuuldura dhaabanii uummanni lachiyyuu balaaleffachaa ture. Akkasittis jalqaba maayikiraafoona kana abbaa. Uummanni yeroo abbaan gadaa duraanii sun tasgabbaahaa jedhee dargaggootatti lallabu san maal gaafataa turan sa'a sanitti? Jechuun? Hirmaattonni waltajjii isa irraa dargaggoonni abbaan gadaa sun itti lallabaatiin ture kan asiin dura tasgabbaa yeroo abbaan gadaa jedhu isa uummanni maal jedhanii harkatti didaatiin turan yeroo san osoo ati hin dubbatin dura? Abbaa gadaa Bayyanaa Sanbatoo eessa jiranii isaanuma nuu fidaa'aa isin abbaa gadaatii miti jedhaatiin isaanii lolaa turanii akkasitti uummanni isaan balaaleffachaa ture. Osoo akkas jedhanii isaan tasgabbeessuuf yaalanii hin dadhabanii dargaggoon ijoolleen achi turte nu hin tasgabbeessinaa rakkoon qabuyyuu nu hin tasgabbeessinaa dhimma keenyaa nu kennaa maayikii jedhanii hin kadhataniini akkasitti maayikii kana ijoollee dabarsanii kennanii. Maayikii kana ijoollee dabarsanii kennanii akkasitti carraa sanaan ammoo maayikii ijoollee biraa irraan fuudheetiin itti fayyadamuu hin danda'e. Mee ati akkasitti halkan illee mormii jala bultii mormii keessa akka turtan naaf himte. Hiree akkasii san argadhee waltajjii san gubbatti bahee bakka uummanni miliyoona hagas gahu sanitti dura dhimma Oromootiif yookaan mootummaa kana fuuldura isaanii dhaabadhee abaara hiree akkanaa argadhee jettee yaaddee turte moo akkuma hireetti carraa san fayyadamte? Ani nama jalqaba dhaquu waan akkanaa yaadne iyyuu carraa akkanaan argadhe jedhee yaadne iyyuu. Ammootu garuu waan haala biyyaa irraa kan ka'e aarii uummataa irraa miira yeroo san keessa ture santu carraa sanii rabbiin irraa naa dhuftee waltajjii irra ba'ee carraa san argachuu danda'e. Mee waa hundaafuu viidiyoo san daawwanneetiin walitti deebina. Akkuma atu jette kaa waltajjii san irratti poolisiin tokko viidiyoo isaa irra akka ilaalletti yeroo maayikii san si harkaa fuudhuuf wixxifatu ture. Gurbaan gurraachi tokkos dalgee kan ka'e jira innis si harkaa fuudhuudhaaf yeroo dhiibbatutu ture. Waa hundaafuu mee viidicha daawwannee kaanee walitti deebina. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun OMN Kaayirooti. Keessummaan keenyarraa dargaggoo Gammadaa Waariyooti. Down down wayyaanee jechuudhaan hora Harsadee irratti Bishooftuu bar 2016 guyyaa ilmaan Oromoo 600 ol itti wareegaman irreecha san gubbatti bahuudhaan wayyaanee mataa gadi qabachiiseedha. Marikaa turtii muraasa booda viidiyoo kana daawwadhaa walitti deebina. Down, down, Wayane! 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 መቷል። ናውጣ። Tole, viidiyoon booda walitti deebineetiin jirra. Hayyee, ergasii waltajjii san gubbaa baatee hiree argattee tilmaamatti daqiiqaa hedduudha dhaadattee dhageessifteerta, "Down down TPLF, down down Wayyaanee" jettee. Jechi kun akkamumatti afaanis si dhufe kaa yeroo sanitti qindaa'e? Egaa uummanni ganama barii irraayyuu mormii dhageechaa ture. Naannoo sa'a 3 4 san ta'an jedheetiin tilmaama. Uummanni baay'ee laafee dadhabeeraayyuu. Na gaazexeessitoota biyya alaatii fi miidiyaaleen biyya alaa miidiyaaleen idil addunyaa guddatu hirmaateera, achirra hedduutu jiru. Baay'een ture. Naannoo sa'a 3 4 kanatti miidiyaaleen biyya alaa kunniin sa'a bakka sanitti mul'achuu jalqabanu. Barfatanii. Akkasitti miidiyaa sanniin argee, uummanni ammoo laafee jira. Carraa kanaan miidiyaa biyya alaa kanaattis addunyaan hundi waan kana dhaga'uu qaba waan ta'eef, carraa kanaan fayyadamneetiin waan tokko osoo dalagneetiin natti tolaa jedhee, osoo namni akkana waan wayii dalage jiraateeti, osoo namni waan kana dalagu jiraateeti natti tola jedheetiin sa'a sanitti yaadaan ture. Anis akka carraa ta'eetiin maayikiin argadhee akka addunyaan hundinuu dhaga'utti jecha Ingiliffaa ishee fayyadameetiin "Down down Wayyaanii" jechuudhaan carraa sanitti fayyadamee akkasitti jechuu danda'e jechuudha. Warri nagaa eegsisaa jedhanii achi dhaabatan yookiin poolisoonni illee waltajjii irratti yoo asii achi si girtirsantu mul'atu. Inni poolisaa si daddarbu sun silaa waltajjii marraa si buusuuf moo maayikii masirraa fudhatuuf ture? Yeroo san akkam, humnumaan irra dhooftee si dhiise moo tarii nama Oromoo kan dhukkubbii qabu immoo akkam ture, yaadatta kan poolisaa sana? Kan poolisaa sanis poolisiin akka narra jiruun ni beekaa, garuuyyuu ani miira biraa keessa seenee waan tureef nama baay'ee kana bubbutaan ture. Poolisiin ammoo iyyuu cal jedheetuma guddaa na qabeen turre iyyuu. Cimseetiin osoo na qabeeti achirraa na buusuu danda'a. Anis garuu dhoofataatuma jira. Ofirraa dhooggaatiin jira. Akkasittis waan jedhu jedheetiin carraa sa'a argadhe sanitti fayyadameetiin akkasitti irraa ba'e. Inni ammootu guddaa hin qabne illee akkasitti carraa argadhetti itti fayyadamee irraa bu'uu danda'e. Ergaa waltajjii irraa buutee gara duubaatitti buutee natti fakkaata, fuulduratti mul'anne. Ati waltajjii irraa akkasitti buutee erga hangam turaniiti dhukaasni kan eegalee uummanni gara qileetti nam'ee akka dhumatu ka taasifame? Yeroo dhukaasni dhuka'u sanoo haala akkamii keessa turte ati? Ani waltajjii irraa yemmuu bu'e san kallattiimaan gara uummataatitti makame. Gara uummataatitti makamee achi keessan akkuma uummatatti dabalameen gurbaan Oromoo tokko dhufeetiin, "Ati abbaa si hordofanii jarri tun sin dhiistuu qabnaan akka waan akkana akkanaa si dalagdii, waan akkana akkanaa sirra dalagdii waan ta'eef atasii baqadhuu" naan jedhee karaa na babbanee, "Ati ba'i" naan jedhe. Ani namni baay'een na bubbutaa na dhidhiibaa waan tureef inni ammootu ofii isaatii harkiseetiin na baase karaa saniin. Haga an ba'ee karaa irratti, daandii irratti osoo hin jiru dhukaasaa fi sagalee garaagaraa dhaga'e. Akkasitti daqiiqaa 5 takkaan booda jechuun waan haga karaa irra ba'een booda akkasitti dhukaasa waan kanneen dhaga'e. Dhukaasni erga jalqabeen booda anis garas fagaadhee ka'e. Yemmuun deebi'u ammootu haala sukkanneessaa yeroo san ture waan akkas akkasiisaniin achi fagaadhee deebi'een booda dhaga'een akkas ture. Bareedaa, gochi achitti ta'ee gama tokkoon namatti illee waltajjii akkasii gubbatti baatee isaan salphisuun gaariillee ta'uu, Oromoodhaaf guyyaa gadda guddaati, guyyaa ilmaan Oromoo dhibbi hedduun itti wareegamanidha. Ergasii hoo haalli jiru, hordoffiin isaan sitti taasisan, dammaqaniitiin si qabuuf haalli godhame hoo akkam ture? Tarii odoo isaan itti qophaa'anii sin dursin, isaan dursanii sitti yaadin dursitee jalaa baqachuudhaaf kaate immoo akkam ture? Egaa ani hordoffii isaan natti godhaa turan sanii ani waan san haga dalageen booda hin qaabadhu, waan dalageeyyuu hin yaadadhu waan ta'eef galgala sanii gara magaalaa Shaashamanneetti galee, gara magaalaa Shaashamanneetti wayita galu ijoolleen hiriyaa tiyyaa naa bilbiltee, naannoo safaraattuu hin galini, naannoo keetittuu hin galini, iddoo biraatti boqodhuu naan jedhani. Iddoo biraatti ofii isaaniitiin na boqochiisanii ka'aniitiin gara iddoo biraa, magaalaa biraatitti deeme. Achis jarri osoo yaada isaanii gara kiyyaatti hin deeffatin haala tasgabbeessuudhaati jarri kan dalagaa turte. Akkasitti carraa isaanii gara uummataatitti wanni aaran sanii fayyadameetiin anammootu jarri hojiin isaanii hojii tasgabbeessuu waan tureef sanitti fayyadamee an jalaa miliquu hin danda'e. Akkasitti jalaa miliqee karaa kana dhufuu danda'e. Ayyee, baga rabbiin guddaan lubbuu keellee si hambisee, harka jaraa osoo sin buusin illee jalaa miliqsee asiin si ga'e siin jenna. Ilmaan Oromoo waltajjii Irreechaa bara 2016 irratti wareegamaniif rabbiin jennataan haa gammachiisu. Maatii ilmaan Oromoo hundaafuu rabbiin jajjabina haa kennu, rabbiin bilisummaadhaan dhiiga isaanii. Gammada dargaggoota biyya jiran, qabsoo finiinsaatiin jiran, dargaggoota akka keetii diina fuuldura dhaabatanii sodaa tokko malee diina haga funyaaniif afaanitti hidhate kana fuuldura dhaabatanii laphee isaanii rasaasatti kennanii qabsaa'aa jiraniif mee maal dhaamta? Maal, akkamitti jabaataniitiin socho'uu qaban? Dhaamsa ati qabdu maal dargaggootaaf? Egaa ani dhaamsi dargaggootaan qabu, dargaggoonni akkuma kanaan dura akkuma beekamu qabsoo Oromoo kanarratti qeerroon biyyaa haala cimaadhaan sodaa tokko malee diina hanga funyaanitti hidhateen fuuldura isaa dhaabbateetiin mirga ofiitiif, haqa ofiitiif falmachaan ture. Kana cimee itti fufuun qaba jedha. Wanni inni irra dhaabbateeru waan kaayyoo qabu, dhugaa isaatii, haqa isaatii, mirga ofii falmachaa hin jira waan ta'eef takkaallee duubatti deebi'uu hin qabuyyuu. Diina ofii afoo dhaabbataniituma mormanii lolaniituma mirga ofii deeffachuu hin danda'ama malee callisanii ta'aniitiin duubaa waan biraa eeguu osoo hin ta'in deemanii itti deemuu qabanii, isaanurra jiranii guddaa waan jedhuun hin qabuyyuu. Haala amma itti jiran kana cimsanii itti fufaniitiin yoo rabbiin jedhe ammuutu yeroo dhiyeennatti ni bilisoomne jedhee yaada, kanuma. Mallattoo kee uummanni Oromoo ittiin si beeku kaa irra caalaa "Down down Wayyaanee" kan jedhamuudhaan beekamtaa Gammadaan. Ammas kaa miidiyaa irra jirtaa, wayyaana jedhamee maal jetta? Ammas jaraan wanti jedhu, Oromoon hunduu kufaati isaanii hawwaa. Ammas deebee "Down down Wayyaaneen" jedhaanii, "Down down TPLF, down down terrorist, down down the killer" kanan jedhaanii. Baay'ee galatoomii. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, qeerroo Oromoo kan dhiyeenyaan biyyarraa dhufee fi waltajjii uummanni Oromoo fi sabni biraallee dabalatee miliyoona 3 ol ta'an irratti hirmaatan, Irreecha bara 2016 gubbatti sodaa tokko malee waltajjii kana gubbatti bahuudhaan Wayyaanee dura dhaabbate "Down down Wayyaanee, down down TPLF" jechuudhaan abaarsa itti roobse dargaggoo Gammadaa Waariyooti. Har'a istiidiyootti affeerree ijaa gurraan isin gaatiin kan turre. Maarree, qophiin gaafiif deebiin dargaggoo kana wajjin taasifni kan hangammaa daawwachaatiin turtani. Dargaggoo Gammadaa Waariyootiin galatoomii, ulfaadhuu, umrii harraagessaa bulii, umrii dheeradhuu, bilisummaa hawwite sanas argee jennaani qophiin keenyarraa kanuma fakkaata. Qopheessinee kan isinii dhiyeessine aan Usmaan Baay'uuti, ogeessa kaameraa Abdii Jamaal wajjin ta'uudha. Yeroo biraa keessumaa biraatiin walitti deebina. Horaa bulaa, fayyaa ta'a.